kabajamtoota ummata Oromoo ulfaataa kan kiristaanaa kan muslimaa kan waaqeffataa nageenyi rabbii bakka jirtanitti sinaada qabeerenjuu maqaa keessan kabajamaa ulfaataa ummata Oromootiin akkasumattis dargaggoo fi shamarran babbareedduu ummata Oromoo tan kiristaanaa tan muslimaa tan waaqeffataa tan jireenya injifachuuf olii gadi kaa'at bakka jirtanitti nagayni waaqa keessanii sinaada qabeerenjuu maqaa rabbii guddaatiin akkam jirtan fayyumaa nagayumaa fayyuma qabdanii miti nagayni rabbii isiniif haa baay'atu kun haasawa maraataa Oromooti dhaggeeffadhu fayyan muraasayyoo Harargee kabajamtuu ulfaattuu dhaafi ijoollee teenya tasii koomandoo jidduu waan deemaa jiru argaa jirtanii jechuu keenya. Muraasayyoon teenya eegaa manguddoon gabbaatee dubbattee booda ijoollee Arsii irratti ejjennoon fudhanne akkuma isin hundi beeytanitti anis niin dhoorkee jechuu anatu adda dhoorka hoggaa Walloo wajjin Arsiitu wal seente naatu dhoorka irraa ka dhoorku akkuma isin quba qabdanitti miidiyaa kanaan miidiyaa kana gubbaa osoon an jiraachuu baadhe tokkolleen ilmaan Oromoo kun jaaramaniin ta'anii siin jee hoggaa amantiidhaan dhufan ka dhoorku ana dhaggeeffadhu dheengadda mucaa keenya ka carcar Harargee fuudhanii fannisanii jechuu san duraas gurbaa Harargeedhaa waraanan ijoollee san rasaasaan duguydi ijoolleen Harargee nan beeka'an isinis ni beeytan jechuu keenya humna isaan qaban ifamoo ifaami shimbirri allaattiin dura fiidu waan allaattiin isii sodaattee dura fiidutti fakkaata ijoollee tana lafa qabeetiin irraa dhoorke jechuu kiyya malee ni duguydi ijoolleen ifaan ifa hinda isinimi abbaa fedheef wayyaanee namata 30 Harargeetti duuleeffata deebituu miti ijoolleen ifa ni beeytan ni beekan isaanis kanaaf kana kophee Jawaar King jaanii Arsii King jaanii ijoollee afaan kophee kaayanii jechuu ijoolleen teessan baalageen afaan qabna jettaniin dubbatina ijoollee teessan gorsa Oromummaan akkanaatiif Islaamummaan akkanaan jirtu tokkummaan ummata Oromoo akkanaa miti tokkummaan ummata Oromoo akkanaa miti Islaamummaanis akkanaa miti Abaabakriitu Umar kophee nyaachisee Jawaar Rasuul King jaaniiti Jawaarrii fi hojiidha malee kingummaa tokkolleen qabu Abiyyuu Kingiifiin hin jenne dhaggeeffadhu qaama saalaa muran ijoolleen teessan dhugaa akkana walii himaniiti dhugaa rabbii san murteessanii lafa kaayanii Oromoon tokkoomti malee tokkummaa sobaa taatee ooftu tana dhaabi anosoon bu'aa namarraa barbaade bu'aa silaa barbaade haquma Harargee kanaan dhoysee haquma Oromoo kanaan dhoysee isin sirri jettan warri sii komandoo sirri jettan maariyyoon sirri jettan siin jaa siin hin jiru hallayyaa lixi deemi Oromummaa kanaatiin hallayyaa lixi maaliin sirraa barbaadan
Amaraata rabbiit Ingiliiztu na jiraachisa. Baalagee teessan dhoorkadhaa. Isin nama keeysan malee siifin himaa dhaggeeffadhu Oromoo guutuu to'a lama kana rabbiilleen isin beeka isin. Baalageedha isin. Shayni tokko yoo mul'ate biyya biraa keeysaa Harargee keeysaa Jimmaa keeysaa yoo mul'ate ni hinaaftan. Isin sheekuma san balleessuu deemtan akka amantiitti illee. Hayyuun tokko beekaan tokko yoo Wallagga keeysaa Shawaa keeysaa dhalate. Jimma keeysaa dhalate isuma san balleessu maqaa xureessuu deemtan kan keeysan udaan ajaawaa urgaawaa jettanii himtan. Kan keeysan udaan ajaawaa urgaawaadha jettanii namaa himtan. Hadhaawaa keeysan mi'aawaadha jettanii namaa himtanii jechuudha. Urgaawaa namaa ajaawaa taasiftan. Gandummaa irratti waan dammeexaniif Oromummaa keessaa qoodan qabdan. Dubbiin Oromoo isiniif hin galu isin. Faallaadha qabsoo Oromoo kam keessattuu faallaadha isin. Amantii kam keessattuu faallaadha isin. Kanaan isinii wajjii waliin yaa'uu hin dandeenyu. Ani hin danda'u mataa kiyyaan Oromoon isin danda'u. Arra qabsoo yettanas deebitanii. Kaleessa waboo gaafa salphiftan akkanumatti uleen irra buuftaniimi laal. Arras deemee Abiyyi muude mataa keeysan hanga abbaan gadaa keeysan gabbee Abiyyi sallallahu alaihi wasallam jettanitti bilisoomne ilmaan Oromootiin jee mataa keeysan hayyoo keeysan keeysin jettaniin kana karkarroo. Wa way kanaaf ijoollee teessan gorfadhaa isin muraasayyoon gocha isaan godhan san hin godhina. Tokkollee ijoollee siikoomandoo hin tuqina. Isaanummaan gocha salphinaa kanaa hojjetanii abbootii isaaniitis callifteeti itti ilaalti jechuu kiyya. Meelaal akka waan isaan beekamtiin haa kennanii akka waan isaan beekamtiin irraa fudhatanii akkanatti dhiiga kiyya tufeetii bar ilmaan Oromoo kutaa kudhantu beekaa isinillee ni beeytanii. Oromoo keessatti akka kan kootii silaa dhalate eessa jira deemi Abiyyi gaafadhu deem Shimallis gaafadhu deemiiti Marroo gaafadhu waraana kana jaaree kaayee gaafa isin maal haasoytiituun qushaasha ankaayyoo Oromootirraa mataan kiyya na miidhamu. Dogoggora keeysan sirri isin hin jiru isin bakkuma takkatti illee ilmaanuma Oromoo kana warri salphisu mataa keeysan if beeytan jechuudha. Way Boffalo gafarsuma nagoota shanyina jalatti nyaachaati as deebi'ee baarri yoo jaa akkuma gafartaati bof jee shanyiiti jana duratti nyaachuu kamitti siddiisa. Baalagee teessan dhoorkaddaa dura afaan hin baninaati nuti ijoolleen teenyan tuqinaa. Mililikiitu kana godhe mililik akkana godhe ni beeka Abiyyi akkana godhe ni beeka. Ijoollee Jawaar King maal boleeyyan kiyya King kamaa soyta. King maali namticha jaartii wajjin maallaqa Oromoo guuree deemee bashannanu King geettaa. King geettee kophee afaan nama keessaa King garsiittee afaan nama keessaa kun tokkummaa Oromooti. Faannoo hojii eega deemuu eegaltan gocha faannoo Oromoo irratti hojjettan. Faannoon gocha isin gootan kanan goone. Ilmaan Oromoo hunda biratti beekamoodha isin. Baalageedha. Hinaaffaadhaan number one. Haasida badduudha isin. Haasida bada ni hinaaftan. Guddinuma ilmaan Oromoo tokkollee hin feetan isin.
way dhugaa isinitti himeetiin dhugaa saniin gabbaanee tokko taana malee kijibaan hoggu takkasii dhachi fiigdan faannoo jala Jowaar Kingeetan Lidatu King Jowaar King maal jechuudha hiikkaansa Somaalina uummanni kana gaafa kan gaafa shanii maariyyoo maal jedhanii miidiyaa kana gubbaa girgirii dhaaban tokko harramman tana gaafa kaanis abiyyitti amananiituma hoggaa Jowaar Abiyyi bira dhaqu anaa kana maraataadhaan jedhamoo ta'a malee osoo hin jiruun Jowaar Abiyyi King jedhanii ammas Jowaar as garagallaan Abiyyi daawun Abiyyi haasaa'ee maariyyoo jechuu eegalamma ummata carra laallattoota opportunity peoples ummata bakka takkatti durirraa eegalee akkanumaa bar Oromoon hoggaa hojii qabsoo itti Oromoo duuba garagalan buburree akka udaan lukku egaa hinaaffaaf irraa dhiisa laal akka namaa ta'a hinaaffaaf irraa dhiisa hayeji ilmaan Oromootti ni naafina tole ilmaan Oromootti ni naafina marrotti ni naafina abiyyitti ni naafina Jowaar qabeenya namaa saame ilmaan Oromoo hundatu itti garagalee amaarri hundi itti garagalee jira arallee numaan xiinxalagee deema isiniif xiinxalaka kophee na wayaachisu Jowaar King Oromoo kana faaruma seetaniisa Oromoo kana faaruma seetanii Jowaar King arrafaa kunoo waan gadi buutuu maal barreessa wanta faa qabanii jawaaba abiyyifaan kophee saamoraa faa qabanii akkuma keessanii haasawwan beeku isinis haasawwan beektan suuraa faa garagalchitanii ammas suuraa faa akka dhafaadhaa tolcha bagaan argee tubtanii bagaan argee kana gootan faa isinii jechuu barbaadanii baga wallagga kana gootan maariyyoo kana gootan isinii hojii miqqanyaa ta'e asii datee jechuu keenya nuti qabsoo Oromoo yoo barbaanne biqilchitoota qabsoo Oromooti warra qabsoo abbootii teenyaan sharafii waboo hojjeana nuti waboodha Jowaar maali yoo biyya bulchuu barbaanne Abiyyi faa hojii deemna Shimallis faa Adaanach Abeebee faa egaa har'a marroo Kingeennaa marroon firraa qopleewu egaa numa hinaaftan qadiiruma bar aalamni guutuun kun beeku kana qadiiruma faranjiin aalamaa kun guugil deemi seeni gaafadhu pirezidaant Albashiir qadiir akkamijiin pirezidaantii Suudaan gaafadhu qayyoo UNHCR gaafadhu seeniiti waa'ee kiyyaasiif tarreessaa guugiliitu beeka faakinel akkanatti hiiji sanuu maallaqa kiyyaan isin gariibninis numa beeytanii beekana maal haasoytare maal haasoytare antana hunda jibbeetiin beekamtii baantu tanaas tuffadhee beekamtii aalamni na jala deemu kana tuffadhee beekamtii takka qofaadha tuffadhee jibbean pi subscribe wanta qabaa wanta qabu bar maallaqa kiraa Oromoo kan isa saabee qaba an qabu subscribe qaba wanta YouTube fi jinni jaankaati hetto kana qaba noof maallaqa miliyoona 100 oliin eegaan biyya tana dhufe oboo gargaaree oboo san jaare biyyatti qayroo miliyoona meeqa baasee kajaare ana suuraan itti qabaami
Tana hunda tuffadheetiin dantaa keessaa dhabee qullaa deemaan siin jedhan Ingiliis keessa my friend. My friend. Hiree fixee. Ish. Ana ilma garaadhaa. Ganaa Maariyyoo Khadiir King. Maariyyoo kanaan jettuun barbaadaa sitti fakkaate. Silaan isinin baarsaami. Gocha isin gootan sirruma. Kanaaf ijoolleen teenya muraasayyoo hin tuqinaa. Miskiinni haa dalagatu. Tolee. Dalagaddaa. Ashiir. Wal hin tuqinaa isin. Gana gubatta jedhii bar. Gana gubatta Maariyyoo taataa jedhii bar. Wah maaliin gubadda adda. Anjawaaritti ni naafu beekamaa guddaadha. Goota guddaa Oromooti bar. My friend. Woy. Woy. Oromoon kutaa 11 12 siif himaami. Rimeeyni gara haadha teetii keessa siif himti. Gara fagaaraan jaartii teetii yoo gaafatte siif himti. Fagaaraan jaartii teetii Khadiir maal yoo jetteen siif himti. Kara biraatiin fayya qabda. Isin ni naaftanii Feesbuuka kiyya jala deema. Isin ilmaan Oromoo hundatti ni naaftan nuti isin wajjin haasawa illee hin qabnu laal muraasayyoon. Hayaji. Ilmaan Oromootii wajjin tokkoo miti isin. Isin hin jenne ni naaftan. Ni naaftan. Ni naaftan akka malee naaftan. Ilmaan Oromoo keessaa tufamtan faayidaan qabdanii siinje. Faayidaan qabdan tokkummaan beeytan. Kun sirba gandaa banatanii girrim sanoos deebisanii ganda namaa jettanii bar. Girrim shubbisa bobom. Raappa sirbuun beeytan. Reegee sirbuun beeytan. Bobom you are king. Galma hoolaa. Hoolaan tokkummaa qaba. Nama hojii ree hojii. Abiyyiin kudhitan, marroodhaan kudhitan, Jaaldaawwit Ibsaatiin kudhitan. Higaa. Wallaggaa fin kudhitan. Meeqa Harargee fin kudhitan. Qooduma namaa kaa'uun beeytan. Masgida namaa wajjin jaarratan kophaa jaarratanii. Akkanumaa hojii tokkummaa Oromoo jettan. Amantii namaan kabajjan. Sirraa waa kanarraa baradhaa. Dammaqa Oromummaa irratti. Hin feetan. Ni fakkeeffatan nama duratti. Akkanumaan nama rabbii teettan jannata seenuu deemtan. Jannata seenna jettan. Hoggaa feene Filisteeniif qabsoo jettan. Awoonaa isin qufee wallaahi. Yaa gariiba. Higaa. Kanaaf ilmaan Oromootii wajjin hinaaftuun nyaaraa fi hinaaftuun illee hin guddattu. An beekamtii xiyyeessinee kan ni fudhadha kunoo kannaaf Jawaar Kingiif. Waan takka hin fedhan. Waan takka. Mucaa akkanaan na seeteeti. Shanyiiti yoo tuyxe garuu. Shanyiiti yoo tuyxe garuu.
Akkuma Dr. Zalaalam Jaansanii Ammaraataan Rabbii yaa mucaan Rasuul dinqisiifannoon barbaada si fakkaate yoo deemaa dinqisiifannoo teessan fudhaan layyaa lixa nama isin jala gartee kaasetaa fi maariyyoo gurgurataa deemuu fi maariyyoo sana nama laqan bitanii waa hundaa soisiftan san noo hanqabsaaf danda'a. Waggaatti kabajaa goote akka ilmaan Oromoo kutaa 11tti waggaa kabajaa goote. Ummataan siree gubbaa naa ciisu maraataa naan jettee yoo. Egaa ummata dhukkubsataa Oromootiin ummanni Oromoo guutuun isin taasisabe. Hangas takka ummata summiidha isin. Osoo Rabbi na fayyisuu baate silaa achiin dhabamee fayyadii bara. Summi. Oromoo kutaan 11 kabajaa argee qabdi. Kabajaa waliifis qabdi. Walitti ni naaftu walumaa yaati. Miidiyaa kana gubbarraa isinuma dadhabne. Ni naaftan ilmaanuma Oromoo xixiqqaa guddaan keessa waan kana. Kunis miidiyaa kana gabbee siyaasa Oromoof xiinxalaa. Mario biyyi godhe akkana warroo godhe gaafa kaanis akkuma marroo jedhitti waa meeqa jedhanii wallagga kana qunceessanii kaanis asuma garagalanii kuulloo jedha bar waan kanaa bar. Har'a gaammas harreen qabeenyaan ol kaanaan qabeenyummaan harree kukkasaniitiif ammaas lafumaa kaan kanatti. Boo maaluma taatan bareedinaan qabdan amalaan qabdan. Kaayyoon qabdan tokkummaan qabdanii amantiin qabdan boo waan kanaa waan sanii akkasanii waan isinirraa beekan hin qabu rabbumaan isin haa qajeelchisin. Kaatanii kana ta'e jechuudha. Kiriin kiyya tokkichi bar wallaansiin wallaanamuun. Zarmaan zariin tantee waan nama 70 nyaattu bar. Waay. Yolle argee baga fixeen siin jaaha baga jawwee kingi jaafaan kaayi tanaan si hojii walii galaka. Biddeena naa kutaa koomenti naa goota. Wallahi ji tokkummaadhaan siin jaaha. Tokkummaa fi obboleeyyummaa isinii wajjin qabnu nuti. Lafa ta'isanitti awwaalamnu nyaata keessanii nyaannu rabbii mana tolchee namuu faddaan kaa'ee gog deema sii nurraa. Wayi. Saantiba tokko namni nuu kennu jiru kan nurraa barbaadu malee deemi nurraa. Deemi nurraa ijoollee biyya xiyyaa fannifteeti. Sila daaraan si goosisa lafa tana gubbaa daaraa. Rabbi sodaafi malee. Wallahi. Nama ifi jettanii afaan qabna jedhi dhiifamallee jaanii barbo. Ijoollee teenyatti dubbannaan ijoolleen teenya gaafas akkas goonaan dhiisaa jenneen dagutti ijoollee teenya dhawanii barbo. Hai. Tokko hajimmaa tokkos fuudhaniitu boqobee afaan kaa'en. Joar Kingis jiisin jaan.
مالك سنگوب باندو فنيتي توكما روموتي امنتينا سنجا ابوتي ساني تكلن انتو بنيچو غافا خانا كسي غرغري خايني جچو تكتو ما نندو بدو تنا فقط دچيرا سلالمه اندو بينا سوابيخ جچانا سو دغمان تيما تناب دچيرا سني خخوبه افان نما خاين كن لبونا ما بلي سني كما سلام ورم فيديو نتكلك سلمي نما نمراتا بر وي غوچا دلغني تناف نمني دبتين جيرو تنان akka gartee gafarsatti ani shanyiti yookaan yalatti nyaatu akkan callisu barbaada. Hay oromummaan kana tokkummaan akkanaatiif oromummaan allayyaa seentu haasaa'ii bakiyya. Hayya akkam jetta boo? Hay deemin nurraa ish. أنا هكان دوباتشو بيكا جيما سوغاتو إتي خارسيتي سوغاتو كبه دوباتشو دام بيكا نتكسي قدني وي خانده يو چدا جولن جيما قودا تلفاخان هنافت يو جيما آنگو اركا تلفاخان إسان كي نمان اركنده يو شيخوما اررگين اركت آنگو اركا تلفاخان كبه نيا اررگين اگا اركت مالي امن نكنا وای زلالم برمه که خانوم قبصورو مو خیسه تو کام خمن اماز قبصورو مو خیسه برمه که نمالا کن وای امتا وان فدی سانی نمانگل لاخیخنی سانی oromoo nadda oromoodhaaf islaama ifinju ilmaan oromoo kuta kudhaniitu isin beeka walii keeysaniif waliin galta walii keeysaniinis wal beeysanii adabadhaa naamusa godhaa akka oromootti walii galaati oromoo hojii deema Ogus waliin deemna ofin goggodhina lukku wal geessi wa tokkummaa waan inni itti jiru naar kitaabi hoggaa fedhe faarfannaan fida hoggaa fedhe manzuumaan fida tunduar lukku khanas na wajjol kitesuma barbaddi bar khar rimeeni nu bar beekhu bar khana fiddena wajjol kitesu barbaddi khoro qabeenya oromo sami gurba ana khaga biyya keessa tayo amme ka jaare gurba isuma khana ufide na wajjol kitesiti tun lukkun deemi fudaddu deemin kenne fiti dem infedwani amarata da maratu marabina kenne dem deemi nurra ish rabbu masami khaysa isin bira gannabuus yani وانا كتيسني تنا برت انا ما سمي غبا جيراتو مالي نما لفتنا غبا جيراتو ميبر ايش ازلورا جولن تينيا مراسا يون انتقنا مسكيني عادية بيدا لغتو تقنا إيش واي إفي زنبيلة اللي جلك أبي ديماتي أبي جلمان رومو خروجو تنساما توري كاب سودا جي او امين نون دا غرغرته خروجو سن كبچا ديماتي إيجلمان رومو تن تبته أر ديبي أبي في شمالس ساب أبي خوبه شامورا ترغي جاجوار شمالس
زنبيلا وانتا كبيجا أمتا خايو فيتيف gajjee mootummaa addunyaa ta'e way kunoo qabsaawaan kun daggalee jira bosona marroo keenya kun akkanuma deddeemeetuma qabeenya saamee hawaasa akka hin qabne oromoonis waliin galuu war mee Jawaar dhaaba tokko walii galu laali jee faannoo wajjin gaafa kan Harargeen dammeeysa jee faannoo wajjin Harargee Wallaggaa ficcisiise isa kana hunda dalagu beek joollee gaara keessaatti sisuma kana godha jawwee kingi jaa jetteeti kophee afaan nama keessi ijoolleen abiyyi kingi jaa jettee nama keessi sanuu as deebiseeti mootummaatu kana godhee siin jaa way abiyyi kingi jettee ijoolleen isaanii kophee afaan keessa ijoollee nama sawaan safaata dalagamee seetanii kophee afaan si kaawuu achi tuffiin hin jirtu barba Harargee dhaggeeffadhu Oromoo dhaggeeffadhu tuffiin kana caalee hin jiru barbo kana hojii namummaa jettee hojii deemtaa kana oromummaan kana hallayyaa sirraa seentuuti deem bilisummaan kana hallayyaa sirraa seentuuti hallayyaa deemi seeni kanneen jala fiidaami ish laala na silaa ani beekamtii silaan barbaade isaan jala gajjaa'eetiin dhugaa namatti nimo jala gajjaa'eetiin maariyyoo naa gootan jee dhugaatti iyyaas numa dhoo isaa jechuudha. Akka kiyyaa kana murataa ta'e beekamtii fi jinni jaankaa guddoo san firraachi darbeetiin deemi nurraa si jeeni deemi nurraa hin jaansi deemi Harargee yoo kan kabajanitti sin kabajuuti kaffeete sin kabaju deemi nurraa deemi nurraa shanyitii yoo kophee afaan keessaami haadha raawu deemi nurraa si. Oromoon kutaa kudhan way keessaanii wajjin oromummaa jee waliif hin gala kaaqarratti malee oromummaa ijoollee Harargee irraa baradhu tokkummaa ijoollee Harargee irraa baradhu qabsoo ijoollee Harargee irraa baradhu qabsoo sheekummaa ijoollee Harargee irraa baradhu sodaa Rabbii Harargee irraa baradhu nama walii galu Harargee irraa baradhu akkaataatti nama jaalatan Harargee irraa baradhu bifa bareedina Harargee daawwadhu ijoollee kiristaanaa laali Wallaggaa fi Tuulama Shawaa laali ijoollee Jimmaa laali takkaa maraataa naan jaaniin beekan ba ummata hinaaftuu kana malee takkaa natu qadiin beekan ijoollee Wallaggaa natu qeen beeku Harargees tuqeen beeku Harargee fi Wallaggi bara meeqa waliin qabsaa'anii beeki Tuulamni akkasii Harargee hojii bara meeqa qabsaa'e daaraa Oromoof warri ta'e warreen kana Jimma akkasii Iluu Abbaa Booraa akkasii Gujiin akkasii kabajaa Harargeef isaan qaban kanneen nama tokko wajjin kabajaan qaban way Iluu Abbaa Booraa laali meeqan wajji dhuman Walloo keenya laali meeqan wajji dhuman obboleessa kiyya kottu gaagara tokkummaa waliif galla hoggaa gara tokkummaa dhufta waliif galla tokkummaa dhugaa san artifishaala kanaa miti akka nuti isin garsiifnu sanitti tokkummaa hijibaa tana tokkummaa hijibaa dhiisa akka nagaa anammaa fixadheetiin jira muraasayyoon hin tuqina ijoollee si komando Harargeetiin baana haayyaa oolanii Jawaar King janii Marroo King janii Jawaar hijiru Oromoon guutuun Jawaar ni fanniftiin siin jee fiiti guutuun Amaarri Islaamaa kun afaan noo jijjiirama kanaaf awwaan kaayyoo Oromoo gurguree miskinti jira bimaraa taateetiin deemaan bagaan maallaqa Oromoo ofitti hin tuqini
Obboleeyyi. An takka. Biyyattis galee waan hin harkadeen qabu seetumaan ta'a. Gana useenaa taa'u maana tuita. Yaa iyyaa oole haa. Kanaaf Oromoo hojii tokko ta'a. Akka sheekattis sheeka Oromoo hundaa hojii tokko ta'a laal. Akka siyaasattis Oromoo hundaa hojiin tokko ta'a. Akka namoomattis Oromoo hundaa hojii tokko ta'a. Oromootti ni naafina. Ni naaftanii. Hayaji kana amala keessani kun ifiifis beektanii laal. Hayaji ni naaftan. Dhalaa fi dhiira keessanii. Hayaji. Hoggaa akkasiisan uummata filatamaa jaalatamaa taatan. Hoggus kingi isiniin jenna. Amma garuu amma isintu nu bilisoomsa. Karaa keessanii malee bilisummaan Oromoon taatuufi karaa biyya kana faadhaan karaa marroo kana faadhaan. Ifii kana bilisoomsitanii isa isin dura. Mee Oromoo bilisoomsitan qaba. Isin hojii kaanee qabsoo hin haqa. Qabsoo nu barsiiftanii. Abiyyi King fa'a. Oromoon abbaa gadaa qaba malee King hin qabu bar. Haxee jechuudha. Mee maal hunoo kanumatti deddeema miskiintichi rabbi ijoolluma sootiitiin tokko Jawaar jechuun waa takka jechuudha. Waa takka qaba. Abiyyi fa'a warra gartee kana jenna. Sadii. Fayyuma. Jirti sooninaaf Adam fayyaa naa qabda kaminaa jirta. Akkasii. Yaa isinii taatu sirreessuudha waan hin siin jee kana. Osoo marziin tun hin baa marzii tana sirreessu tanumaan siin jee bara gara tokkummaatti koottu. Ifa waliif galla. Tanumaan si gaafadheen. Kanaaf ani gaa amma manaaqimaatiin jira. Rabbiin waa fayyisu gaa fayyaa isin haa fayyisu rabbi. Anna fayyisin naa taatee jirti an. An qabsaa'aan gootii miti waan maaltu naan ga'an. Waan inni Oromoof godhu godhe. Kunoo gadi isin yaase shantamaa buttu Finfinnee keessa Oromoon yoo seene gaafas tiitichi tokko yoo seene tiiticha Oromooti ijoolleen guutuun na beeyti bibo Finfinnee keessatti afaan Oromoo haasa'uu dhiisi zeeroo irraa kaaseetiin isinii rabbii kiyyaatiin osoo rabbi kadhadhu osoon kaasee dammeessoo asin sigeemi muummicha taate kunis xiinxalaa siyaasaa taate maarrii yoo taate dhaggeeffadhu amma sii dhiisee keessaa ba'ee miti dantaan qaba. Way deebii nurraa. Al pirezidaantii wayin ta'e kunoo maraataan ta'emi galanni qabsoo Oromoo irraa harkadde maraataa bar. Qabsoon akkana nama gooti gaawin natti hafte. Hoggansa immoo gurguddaa kaayeetiin jira hoggansi qabsaawaadha kadhumu qabsaawaa fi hoggansi garagara. Waraana keessiif hin jaare. Eegaan biyya tan dhufe waraana keetiin si jaare kunoo woboon harkitu kumarruu kanarraa eegaleen as si jaare. Warra biyya harkitu kana matuma Jawaar jettuun kana naa gabaasatti kenna biyya keessaa. OMN nu gubbata e koomentaatara khalaas kairoon asirraa waan goote kana gootu kana naatutti gabaasa. Zaas iddumte Jawaaritti haa gabaasaa ture OMN dabarsisuun kajoollee biyya keessa taa'ee lolchiisisuun ana ture. Waan himanii fi himamneetu jira jechuun biyya guutuutu beekaa deebi nurraasi. Deebi nurraasi. Ish. Maal haasoftiitu hoggana kana wanta akkasii miti kaa. Gahaalli keessanuu nama maraachaan siin jee guutuun kan ka'e.
Wannummaan keessanuu fuudhee qabsoo wayitti laaqee hogguta akka Oromoo as laaqee ichi laaqu daaraan nu gootanii mataa na dhooytaniiti. Dhiiga ilmaan Oromoo ganneeyxanii mataa gara na galchitaniiti. Ifii wal nyaatanii mataa gara na galchitaniiti immoo waan biraa haasoftan amma isin nutu nu wallaanaa jira Ingiliziin nu wallaanaa jira. Wallaan salloo isin irraa eeggannaa. Nurraa uskaa duuba deem tokko ta'eeti jiraadhu kan nutti wal hin nyaatin asii. Kanaaf dhaggeeffadhu. Muraasa yoo hin tuqinaa isin. Amaluma isaaniitiin hafan. Ilmaan Oromoo hundatti kan beektanii. Oromoon xiqqaa guddaa beeka. Amala isaaniiti. Danda'a hojii jiraadha. Hangama kiyyaan. Na tokko baanaan. Waan nama tokkoof hin qabu. Dhugumaan sitti hima. Akka biraa fayyaa qabdan ka. Laal Oromoo kutaa kudhan keessa laal kabajaan qabanii bara laal akka godhatan laal Oromoo kutaa kudhan keessa isaanummaan kun laal Oromoo isaan haasa'an laal hoggaan takka dubbadde immoo uuu janii maraatan hoggaan dhugaa takkatti hime sobammoo hedduu dubbatan laal laal wallaalummaa laal doqna walgee hoolaa nadhii gammadaa baa hoolaa nadhii gammadaa baa. Barindee duubaa umeetti. Sakkaree tanatti dheedaa karee jaarraa abbaa gadaa tanatti dheedaa baa umeetti waan kanaa baa keessaa barsiiseetu man baasuu dadhabe. Hijab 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 nama keessa teessanii nama keessan teessan. Takka paarkii qabaatanii paarkiitti hin galtan. Mee akkuma isin goona. Baa. Bada wallahi fara wallahi. Hada wallahi. Maali. Maali Oromoon Oromootti hinaaf. Haa muraasa yoo abiyyi tokko yolas dhaqanii tubba us Jowaar King baa itti yaan abiyyitti Jowaar King itti dhibara biyyi jala deete shimallisii soggaa dubbatu baa itti ani soggaan dubbadhu baa uma ittisiin Jowaar hoggaa dubbatu mas akka lukkuuf mataa keesseeti gajjettee maa itti bara. Marroon tokko soggaa dubbatu uskoon kaa'ettiin jala deemte gara na nyaatti ber daa'ima osoo bochuun rifeensa raadanii siin sirreessa Oromoo keessatti si qoreessa kaaya anna dabballee bilisummaa Oromooti. Si tattabachiisaa galaanni kofalchiisaan nama nyaataami si taphachiiseetiin saayikoloojii kee sirreesse mootii si taasisa. Kingummaati afaaniin barbaaddu kanumatti wallaalummaan barbaaddu kana naatti si moosisa. Na harka jirti si cufnaan isirratti cufe mee miidiyaa kana laali hoggaanan cufe bar. Karaamaa rabbiitiin hin cufaa bar. Karaamaa Sheekh Hussein hin sayin kaa karaamaa rabbiitiin hin cufaa bar. Goflaa Jibriiliin hin dhawaa. Shii. Yaa abbaleessa kiyya. Hoggaan cufe miidiyaa kana cillim laal ilmaan Oromoo guutuu
Mee Jawaar kee yaa banuume. Waan inni rabbii xiyyaan cufe mee inni yaa banuume. Eegaan guyyaa sanii sadee akkanumatti olii gad deemaa mi tokkollee mee isaa dhagayu. Gocha isaatiin itti finnee jechuudha. Fuula rabbitti illee toluuf hin taa'u inni. Haqa namaan gan deebisinitti. Safaat qabati. Qabsoo dhiirti meeqa waggaa 30 guutuutti kolaafamtee biyyatti naqee bar Jawaar way Oromoo dandabee boo. Har'a waan biraa deebi'ee haasa'u silaa rabbi biyya kana baay'ee jiraachisuu baate Oromoo biyyeen nyaate. Waraana bilisummaa Oromoo galchee rashansiise. Indi. Deebinee marroo faa rabbiin jaaree kaa'ee malee nama boo. Maal haasa'u itaa? Udaan kan kee waggaa har'a deebi'ee amma waan biraa dubbata. Kanaaf siin sirreessa Oromoo keessatti. Egaa. Isinuma kadeen gaddamma Yesuus Itoophiyaati ji'u sun amantii namaan tokko isin dura hoggaa wal seennu amantii namaan tokkinaan isiniin jee. Hoggaa wal dubbii tana fiddan amantii namaa Yesuus Itoophiyaa jettaniiti amantii gurbaacha keessaa fuutanii isin. Ammas deebitanii tokkummaa Oromoo jettan. Kadiirfa tokkummaa baasiyoon jettan. Gaafa kaleessa wallagga akkasitti xiqqeessitan waraana bilisummaa Oromoo xiqqeessitan akkanumatti na iyyaa turtanii jechuu maraatu asumettanii laal. Oromoon tun asuma gubbaa quba qabdi jechuu. Bilisoomne jees ka biyya galee mataa keessani. Arraas kafaannoo taane jee utaalu mataa keessani. Dabarsitanii ilmaan namaa kophee afaan kaawee galtanii jechuu. Amantiidhaan namni ol jee amantiidhaan sheekatti naaftan. Sheekuma keessan kana sheekatti naaf. Wallaahi biyya guutuu isin beeku. Siyaasaan namatti naaftan. Joolluma karaa suudii tanatti naaftanii kunoo kanatti. Saduuba akkamii maaligaa akkanii dhukkuba haasidaa قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بقراءة إيش لا الآية كان ربي سنيبوس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غازق إذا وقب ومن شر نفاسات في الوقت ومن شر حاسد إذا حسد إسرتي بو آيانكم ومن شر حاسد إذا حسد قريبوتا ومن شر حاسد إذا حسد إفا كتاب ده تنجرا أفار ربيتي ومن شر حاسد إذا حسد أفار ربيتي بيجا باب دودا آية كان الرئيس برارا مال تولتي نوافي إتوكينا جولتي واتك كغرو إساني وجي شمرنا كيندا كيسامتي واتك إساني وجولتي نوافي نسينجي نما خوبي إسنياتشيسي وبلايان كيسان خوبي إسنياتشيسي ميديا كان رتلي جلتي أنتني خنا ولا كاو جديما جولة جماتي وجديما هنگا إسان ديفا من كافتريت ديما جولة إلوا بابوراتي في جولة تكاوم بتا إسن كباجو ديم جولة إلوا بابوراتي وجين جولة ولو توجديم تيسن كباجو جولة جماتي وجديم جولة شوافي سلالتي وجديم تيسن كباجو warra hanga keessan beeku warra seenaa teessan beeku isin ilmaan lemoo qilxuu ilmaan jarraa baagadaa warra kophee Jawaar King isin nyaachise ilmaan qaama saalaa obboleeyyan keessan irraa mure nama jettanii jala yaa'ina funyaan isin baatu hintu kana isan garuu obboleeyyummaa wajjin qabnu khalaas namuu mana tolchee rabbi adda kaa'e biyya teenya keessatti awwaalamna goggogi deebinurra Oromummaa na kanaan dalaytu abiyyoo qiyya abshiirna hanga dhiifamne kun hin dhufinitti tana dubbannaan ni lolan aboodii isaan jee ni lolanii barboo tanatti himnaan waan biraa dubbatanii barboo hayya
maal jechuu fitinaa tanafiif dhaqanii mucaa keenya qacarcarfannisanii gaafa kaan billaa itti fixan hoggaa ijoolleen teenya kaatu waamee ka dubbatan jechuudha. Isaanii miti argeetan duguudee sifitti abbaa feetee irraan deebitu ta'u wayyaanee waggaa 30 loltee Oromoo bilisoomte argeedha. Booqa wayii ati haasa'u akka kubbatti taphatanii. Dhala argee takka harkaan baatu akka kubbatti taphatti. Yoon sitti kaasuu barbaade. Naamusa keessan godha. Ammallee dhaggeeffadhaa ijoolleen kiristaanaa. Amma booda immoo ijoollee tana yoo tuqan karaa suudiitti isaan kun balaa guddootu dhufuu ta'a. Nuuf isaan jidduutti wal barbadeessinaa siin jee. Kunoo cimseeti nu bakkiisaan. Ijoollee takka irratti ijoollee teenya ol godhadhaati ilaalaati. Yaa bineensa nama nyaatu. Mee isin dhiira taatanii mee amma sa'aatii tanarraa eegalee mee qubatti laadhaa laalaa meef akka isin goonu laali. Mee akka nuti isin goonu laali. Suudii san keessaa dhalaa fi dhiiraan gadi isinitti yaana. Biyya san keessaa isin baafnatu dhabama ol goonan siin. Mee dhiira taatu mee ati ijoollee argee harkaan tuqime. Mee tuqaa isin akkama Jawaar King geetteettu san mee deemee godhi. Mee deema Arsii King godhi ati. Mee si garsiifna gusee. Mee dhiira taatan. Mee rabbis nama isin godhe. Dhaggeeffadhaa isin sheekan. Amma booda. Amma dhorkeemi amma booda. Nuufi isinii. Amma booda. Laal. Fixadheetiin jira afaan Oromooti.